Macaafa Faarfannaa Faarfannaa 119. Dubbii Waaqayyoo isa ulfina qabeessatti, abboommii isaattis gammaduu. Warri balleessaa malee deddeebi'an, warri akka seera Waaqayyootti jiraatan haa gammadan. Warri abboommii isaaf dhugaa ba'uu eegan, warri garaa guutuudhaan Waaqayyoon barbaadan, warri jallina hin hojjenne, warri karaa isaa irra deddeebi'an haa gammadan. Ajaji kee ba'eessa ta'ee akka eegamu ati abboomteetta. Karaa ani seerata kee eegu irratti jabaadhee utuun dhaabadhee attaman jaalladhaa. Ija koo abboommii kee hundumaa irraa yoon buqqifachuu dhiise ani hin yellaasifamu. Firdii ati qajeelummaadhaan laattu yommuun baru ani yaada qajeelaadhaan galata siif nan galcha. Ani seerata kee nan eega, ati raawwattee ana hin dhiisin. Dargaggeessi maaliin adeemsa isaa qullaa'ummaatti eeguu danda'a? Akka dubbii keetti adeemsa isaa qajeelfachuudhaan eeggachuu hin danda'a. Garaa koo guutuu sin barbaaddadha. Abboommii kee irraa akkan kaadhu hin godhin. Akkan si yakkineef waan ati jette garaa koo keessa kaa'adheera. Yaa Waaqayyo, ati jajamaadha. Seerata kee na barsiisi. Wanta qajeelaa ta'ee afaan keetiin dubbatame, ani arraba kootiin tokko tokkoon nan hima. Akkuma ani sooruma hundumaatti gammadu, wanta abboommiin kee dhugaa ba'u duukaa bu'utti nan gammada. Ajaja kee irra deddeebi'ee itti nan yaada. Karaa kee irraas ija hin buqqifadhu. Seerranni kee garaa na ciibsa. Dubbii kees hin irraanfadhu. Garbicha keef wanta gaarii godhi. Ani nan jiraadha. Dubbii kees nan eega. Wanta dinqisiisaa seera kee keessaa akkan argutti ati ija koo anaaf bani. Ani biyya lafaa irratti orma. Abboommii kee ana duraa hin dhoksin. Wanta qajeelaa ta'ee si duratti fudhatame yeroo hundumaa yaaduu irraa kan kee lubbuun koo hin bututti. Warra gadhiisaatti jiraatan ati hin ifatta. Warri abboommii kee irraa kaatanis abaaramoodha. Ani abboommii siif dhugaa ba'uu eegeera. Ati ga'uuf tuffii anarraa fuudhi. Gurguddoonni ta'anii anarratti yoo dubbatan iyyuu garbichi kee seerata kee irra deddeebi'ee itti yaada. Abboommonni siif dhugaa ba'an garaa na ciibsu. Isaan gorsituu kooti. Ani lafatti nan maxxanfame. Ati akka dubbii keetti lubbuu anatti deebisi. Ani jireenya koo keessatti waanan ta'e sitti himadheera. Atis deebii anaaf kenniteetta. Seerata kee immoo na barsiisi. Karaa ati ajajjee na hubachiisi. Yommus ani hojii kee isa dinqisiisaa irra deddeebi'ee itti nan yaada. Ani gadda irraa kan kee taa'ee nan boo'a. Ati akka dubbii keetti ol na kaasi. Karaa sobaa irraa akka ani hin adeemneef na eegi. Seera keetiinis araara na argachiisi. Ani karaa dhugaa fu'adheera. Wanta qajeelaa ta'e si duratti fudhatames of dura kaa'adheera. Wanta abboommiin kee dhugaa ba'utti maxxanee nan jiraadha. Yaa Waaqayyo, akka ani yellaasifamu hin godhin. Ati garaan koo gammadee akka hubatu goote. Anis karaa ati abboomte irra nan kaadha. Karaa seerranni kee irra nama buusu na barsiisi yaa Waaqayyo. Inni bu'aa waan qabuuf amma dhumaatti isa nan eega. Seera kee akkan yaadaan qabuuf garaa koo guutuudhaanis akkan isa eeguuf hubannaa anaaf kenni. Daandii ati abboomte irra akkan adeemu godhi. Innoo anatti hin tola. Bu'aa dalgaaf sassatuu irraa garaa koo gara wanta abboommiin kee dhugaa ba'uufitti qabi. Ija koo wanta waa'ee hin baafne ilaaluu irraa jallisi. Karaa kee irrattis lubbuu anatti deebisi. Garbichi kee akka si sodaatuuf wanta abdachiifte isaaf raawwadhu. Wanti qajeelaa ta'ee si duratti fudhatame gaarii waan ta'eef ga'oo isa ani sodaadhu anarraa deebisi. Kunoo, ani ajaja kee hawwaan nan eeggadha. Qajeelummaa keetiin lubbuu anatti deebisi. Yaa Waaqayyo, akka ati jettetti gaarummaan kee, gargaarsi kee inni fayyisus anaaf haa dhufu. Yoos isa anatti ga'isuuf deebii ga'u nan kenna. Anoo dubbii kee nan amanadha. Dubbii dhugaa matumaa ana duraa hin fudhatin. Anoo wanta qajeelaa ta'e si duratti fudhatame abdiidhaan nan eeggadha. Ani itti fufee yeroo hundumaaf bara baraan seera kee nan eega. Ani ajaja kee argachuudhaaf waanan barbaaddadheef iddoo bal'aa keessa nan deddeebi'a. Abboommii isa siif dhugaa ba'us mootota duratti nan dubbadha, iyyeella'us. Abboommiin kee inni ani jaalladhu garaa na ciibsa. Abboommii kee isa ani jaalladhutti harka koo nan hiixadha. Seerata kees irra deddeebi'ee itti nan yaada. Dubbii kee isa abdiidhaan akka ani eeggadhu gootee ana garbicha keetiif yaadadhu. Wanti ati jettu lubbuu anatti hin deebisa. Kunis yeroon gad deebi'utti jajjabina kooti. Warri gad dhiisaatti jiraatan baay'isanii anatti hin qoosu. Ani garuu seera kee irraa hin jallanne. Wanta durii durii jalqabee si duratti qajeelaa ta'e fudhatame yommuun yaadadhu jajjabina nan argadha. Yaa Waaqayyo, jalloonni seera kee waan dhiisaniif aarii guddaatu na qabe. Mana isa ani akka karaa deemaatti itti galu keessatti seerranni kee faarfannaa anaaf ta'e. Halkan maqaa kee nan yaadadha. Yaa Waaqayyo, seera kees nan eega. Ani ajaja kee akkan eeguuf carraan anaaf kennameera. Ani dubbii kee eeguudhaaf Waaqayyo qooda kooti jedheera. Fuula ifaadhaan akka na ilaaltuuf garaa guutuudhaan sin kadhadha. Akka dubbii keetti araaraa anatti argisiisi. Waa'ee karaa isaanii irraa deemuu nan yaade. Miilla koos gara abboommii isa siif dhugaa ba'utti nan qajeelfadhe. Ani abboommii kee irraa hin seesu. Isa eeguuf nan ariifadha. Jalloonni funyoo yoo anatti xaxan iyyuu ani seera kee hin irraanfadhu. Waa'ee firdii kee isa qajeelaa sanaaf galata siif galchuudhaaf ani halkan walakkaa nan ka'a. Ani warra si sodaatan hundumaaf warra ajaja kee eeganiifis hidhata. Gaarummaan kee lafa hin guuta. Yaa Waaqayyo, seerata kee na barsiisi. Yaa Waaqayyo, akkuma ofii keetii dubbatte ati garbicha keetiif gaarii gooteetta. Anoo abboommii kee amanadheera. Hubannaa gaarii anaaf kenni. Waa beekus na barsiisi. Utuu ani hin rakkifamiin dura karaa irraa goreen ture. Amma garuu wanta ati jette nan eega. Ati gaariidha, wanta gaariis in hojjetta. Seerata kee na barsiisi. Warri gadhiisaatti jiraatan sobanii waa anarra in kaa'an. Ani garuu garaa koo guutuudhaan ajaja kee nan eega. Coomni garaa isaanii hadoorcheera. Ana garuu seerri kee garaa in ciibsa. Seerata kee akkan barutti rakkifamuun anaaf gaariidha. Seerri inni afaan kee keessaa ba'ee warqeef meetii guroo kumaatama irra anaaf wayya. Harki kee na tolcheera, cimsees na dhaabeera. Abboommota kee akkan barutti hubannaa anaaf kenni. Dubbii kee abdiidhaan waanan eeggadhuuf warri si sodaatan na arganii hin gammadu. Firdiin kee qajeelaa akka ta'e ani beeka. Yaa Waaqayyo, amanamaa waan taateef kan na deebifte. Akkuma ofii keetii garbicha keetti dubbattetti gaarummaan kee anaa jajjabeessu. Seerri kee waan garaa na ciibsuuf lubbuun akka natti deebi'uuf araarri kee anaaf haa dhufu. Warri gadhiisaatti jiraatan sobanii dhugaa koo waan balleessaniif haa yeellaasifaman. Ani garuu ajaja kee irra deddeebi'ee itti nan yaada. Warri si sodaatan warra abboommii siif dhugaa ba'u beekan gara koo haa goran. Akka ani yeellaasifamnetti garaan koo balleessaa malee seerata keetti qabamee haa jiraatu. Lubbuun koo fayyisuu kee yaaddeen gaggabdi. Dubbii kees abdiidhaan nan eeggadha. Iji koo isa ati abdachiifte eeggachuu irraa kan ka'e hin dadhabe. Yoom na jajjabeessitaa jedhee nan gaafadha. Ani akka qalqalloo aara jalatti shuntuuree ta'ullee seerata kee hin irraanfadhu. Garbichi kee si'achi bara hammamii jiraata? Warra na ari'atanittis ati yoom faradda? Warri gadhiisaatti jiraatan warri seera kee wajjin waliin gallee boolla anaaf qotaniiru. Abboommiin kee hundinuu dhugaadha. Yeroo namoonni dubbii sobaatiin na ari'atan ati na gargaari. Isaan hamma xinnoof malee lafarraa na balleessanii oolan. Ani garuu wanta ati ajajje hin dhiifne. Akka gaarummaa keetti lubbuu anatti deebisi. Yommus ana abboommii siif dhugaa ba'u isa afaan kee dubbate nan eega. Dubbiin kee yaa Waaqayyo bara baraan bantiiwwan waaqaa keessatti jabaatee dhaabateera. Amanamummaan kee dhalootaa hamma dhalootaatti hafee in jiraata. Lafa cimsitee dhaabdeetta. Innis jabaatee hin dhaabata. Wanti hundinuu siif waan hojjetuuf inni akka seera ati dhaabdeefitti hamma har'aatti iyyuu jabaatee hin dhaabata. Seerri kee utuu garaa ana hin ciibsine ta'ee ani rakkifamuu kootiin nan balleeffaman ture. Isaaniin lubbuu waan anatti deebifteef ani bara baraan ajaja kee hin irraanfadhu. Anoo ajaja kee argachuudhaaf barbaaddadheera. Ani kan keeti, ati na oolchi. Jalloonni na balleessuudhaaf riphanii na eeggatu. Ani garuu abboommii isa siif dhugaa ba'u yaadaan nan qaba. Wanti fiixaan ba'e hundinuu dhuma akka qabu argeera. Bal'inni abboommii keetii garuu daarii hin qabu. Ani seera kee attam nan jaalladhaa. Ani guyyaa guutuu irra deddeebi'ee itti nan yaada. Abboommiin kee bara baraan ana bira jira. Diinota koo caalaas ogeessa na godha. Wanti ani irra deddeebi'ee itti yaadu abboommii siif dhugaa ba'u waan ta'eef ani barsiisota koo hundumaa caalaa nan qalbiifadha. Ani ajaja kee waanan eegeef maanguddoota caalaa nan hubadha. Ani dubbii kee eeguudhaaf miilla koo karaa hamaa hundumaarraa nan ittise. Wanta qajeelaa ta'e si duratti fudhatame irraa hin jallanne. Ati ofii keetii ana barsiifteetta. Wanti ati jette attam anatti mi'aa'a. Isa dammi afaan kootti mi'aawu caalaa anatti mi'aa'a. Ajaja kee keessaa hubannaa nan argadha. Kanaafis karaa sobaa hundumaa nan jibba. Dubbiin kee miilla kootiif ibsaadha. Daandii koo irrattis in ifa. Seera kee isa qajeelaa eeguudhaaf nan kakadhe. Isattis nan jabaadha. Ani baay'ee dhiphadheera. Yaa Waaqayyo, akka dubbii keetti lubbuu anatti deebisi. Yaa Waaqayyo, galata an akka aarsaatti afaan kootiin jaalladhee siif dhiyeessu fudhachuun sitti haa tolu. Wanta qajeelaa ta'e si duratti fudhatames na barsiisi. Lubbuun koo yeroo hundumaa fittee irra jirti. Haa ta'u iyyuu malee ani seera kee hin irraanfadhu. Jalloonni futtaasaa ana dura ka'an. An garuu ajaja kee irraa hin jallanne. Abboommonni siif dhugaa ba'an gammachuu garaa kootii waan ta'aniif isaan bara baraan ga'aa koo ta'aniiru. Seerranni kee bara baraan bu'aa waan qabuuf hojii irra isa oolchuudhaaf garaan koo isa duukaa jaallateera. Nama yaada wallaalammii nan jibbe, seera kee immoo nan jaalladhe. Ati anaaf golgaa kooti, gaachana kootis. Ani dubbii kee abdiidhaan nan eeggadha. Ani abboommii Waaqayyoo koo akkan eegutti isin warri hamaa gootan anarraa fagaadhaa. Ati akka abdachiiftetti qabii na oolchi. Lubbuunis anatti hin deebiti. Abdii koo dhabee akkan yeelloo hin godhin. Akkan oolutti ati na qabi. Ani yeroo hundumaa ija gammachuutiin seerata kee nan ilaala. Ati warra seerata kee irraa jallatan hundumaa in tuffatta. Isaan in sobu, in gowwoomsus. Jalloota lafarraa hundumaa ati akka udaan sibiilaatti hin gatte. Kanaafis an abboommii siif dhugaa ba'u nan jaalladhe. Na naasisuu kee irraa kan ka'e namummaan koo irrifata. Firdii kees nan sodaadha. Ani wanta dhugaa wanta qajeelaas hojjedheera. Ati immoo warra na cunqursanitti hanan dhiisin. Garbichi kee wanta gaarii akka argatuuf amansiisa kenniif. Namoonni gadhiisaatti jiraatan anan cunqursin. Iji koo fayyisuu kee wanta ati qajeelummaa keetiin abdachiiftes utuma eeggatuu hin dadhabe. Akka gaarummaa keetitti garbicha kee qabaa gaariidhaan qabi. Seerata kees na barsiisi. Ani garbicha keeti. Abboommii siif dhugaa ba'u akkan beekuuf hubannaa naaf kenni. Namoonni seera kee cabsaniiru. Waa gochuun yoowwan akaa. Yaa Waaqayyo, ani garuu abboommii kee warqee irra, warqee baqfamee qullaa irra caalaa nan jaalladha. Kanaafis ajaji kee hundinuu qajeelaa ta'uu isaa ani nan fudhadha. Karaa sobaa hundumaas nan jibba. Abboommiin siif dhugaa ba'u dinqisiisaadha. Kanaafis ani lubbuudhumaaf isa nan eega. Saaqamuun dubbii keetii ifa hin kenna. Wallaalota iyyuu hin hubachiisa. Ani abboommii kee waanan yaaduuf afaan banee hawwaan nan eeggadha. Akka isa warra maqaa kee jaallataniif ta'u sanatti as anatti garagali. Araaras anatti argisiisi. Ejjennaa koo dubbii keetiin jabeessi. Yakki tokkollee humna narratti hin godhatin. Ajaja kee hundumaa akkan eegutti cunqursaa namaa jalaa na furi. Garbicha kee fuula ifaadhaan ilaali. Seerata kee immoo na barsiisi. Namoonni seera kee waan dhiisaniif imimmaan ija koo keessaa baay'isee in lolaa. Yaa Waaqayyo, ati qajeelaadha. Firdiin ati kennitus hin jallatu. Ati qajeelummaadhaan, amanamummaa guutuudhaanis abboommii siif dhugaa ba'u baafteetta. Amajaajiiwwan koo dubbii kee waan irraanfataniif hinaafuun koo badduu na baase. Dubbiin kee dhugaa ta'uun isaa baay'ee amansiisaadha. Garbichi kees isa hin jaallata. Ani nama xinnaadha, tuffatamaadhas. Ajaja kee garuu hin irraanfadhu. Qajeelummaan kee qajeelummaa bara baraati. Seerri kees dhugaadha. Rakkinniif dhiphinni na argatan. Abboommiin kee garuu garaa na ciibsa. Abboommiin siif dhugaa ba'u bara baraan qajeelaadha. Ati hubannaa anaaf kenni. Lubbuunis anatti hin deebiti. Ani garaa guutuudhaan nan waammadha. Ati ana jalaa owwaadhu. Yaa Waaqayyo, ani seerata kee nan eega. Ani si waammadha. Ati ana oolchi. Ani immoo abboommii siif dhugaa ba'u nan eega. Utuu lafti hin bari'iin dhufee gargaarsaaf gara keetti nan iyyadha. Ani dubbii kee abdiidhaan nan eeggadha. Wanta ati jette irra deddeebi'ee itti yaaduudhaaf yeroon itti dammaqa halkaniif ka'an utuu hin ga'in hirribni ija koorraa bade. Akka gaarummaa keetti sagalee koo dhaga'i. Yaa Waaqayyo, araara keetiin lubbuu anatti deebisi. Warri akeeka hamaa baafatanii na ari'atan anatti dhi'aataniiru. Isaan seera keetti immoo fagaataniiru. Ati garuu dhi'oodha, yaa Waaqayyo, abboommonni kee hundinus dhugaadha. Isaan bara baraan akka jiraataniif dhaabuu kee ani duraan dursee seera siif dhugaa ba'u sanaan beekeera. Ani seera kee hin irraanfanne. Ati dhiphina koo ilaali na oolchi. Dubbii koo anaaf falmi, na furis. Akka abdii keetitti ati lubbuu anatti deebisi. Jalloonni seerata kee waan hin barbaadneef fayyinni isaan irraa fagoodha. Ho'i kee guddaadha, yaa Waaqayyo, araara keetiin lubbuu anatti deebisi. Warri na ari'atan, warri diina anatti ta'anis baay'eedha. Ani garuu wanta seerri kee dhugaa ba'u irraa hin jallanne. Warra garagaggalan arguun ana hin jibbisiise. Isaan wanta ati jette hin eegan. Ajaja kee attam akkan jaalladhu ilaali. Akka gaarummaa keetti lubbuu anatti deebisi. Yaa Waaqayyo, dubbiin kee walumattiin isaa dhugaadha. Firdiin kee inni qajeelaan hundinuu bara baraan in jiraata. Gurguddoonni sababii malee na ari'atu. Ani garuu garaadhuma guutuun dubbii kee sodaadha. Akka nama boojuu guddaa argatee ani wanta ati jettutti nan gammada. Soba nan jibba, nan ciiggaas, seera kee garuu nan jaalladha. Firdii kee isa qajeelaa sanaaf guyyaatti si'a 7 siin jajadha. Warri seera kee jaallatan sun nagaa guddaa qabu. Wanti isaan gufachiisus hin jiru. Fayyisuu kee abdiidhaan nan eeggadha. Yaa Waaqayyo, abboommii kees nan raawwadha. Ani abboommii siif dhugaa ba'u lubbuudhumaaf nan eega. Baay'isees isa nan jaalladha. Karaan koo hundinuu si dura waan jiruuf ajaja kee, wanta seerri kee siif dhugaa ba'us nan eega. Iyyati koo si biraa naaf haa ga'u. Yaa Waaqayyo, akka dubbii keetti hubannaa anaaf kenni. Himati koo si bira anaaf haa dhufu. Akka abdachiiftetti na oolchi. Ati seerata kee waan na barsiiftuuf afaan koo jajata gad jijjigsa. Abboommiin kee hundinuu qajeelaa waan ta'eef arraba kootiin waa'ee dubbii kee nan faarfadha. Harki kee na gargaaruudhaaf qophaa'aa haa ta'u. Anoo ajaja kee fo'adheera. Yaa Waaqayyo, gargaarsa kee isa fayyisu hawwaan nan eeggadha. Seerri kee immoo garaa na ciibsa. Lubbuun koo akka jiraattu godhi. Isheenis si ajajattu. Wanti qajeelaa ta'ee si duratti fudhatames anaa gargaaru. Ani akka hoolaa badee karaa irraa nan kaadhe. Abboommii kee garuu hin irraanfanne. Kanaafis ati garbicha kee barbaadi. Nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Akkam jirtu amantoonni ijoollee Waaqayyoo? Nagaa keessanii? Ani nagaa kooti, galata Waaqayyoo. Ani Tamaan Faarisiin jedhama. Ture hojii xonqaa'ummaa irratti bobba'ee immoo hojjechaan ture. Kitaaba tokko baradheen ture. Kitaaba Bumaashara Qarfalaq jedhamtu. Kitaabni kun gosa seexanaa lakkoofti. Seexanoonni gosa baay'eedha jedheen baradhe. Gosa baay'ee keessaa ani gosa lama baradhe. Gosi lamaan ani baradhe biliisaaf jinni jedhamte bakka lamatti qoodamti. Mee waa'ee jinnii waa isinitti himuu barbaada. Jinnii kan jedhamtu tokko ni argadhe. Jinnii 16tu naaf kennamee jennaan inni ittiin hojii hojjechaa ture. Ishee waa gabaabduu ishee isinitti himuu barbaada. Jinnii 16n maaliif naa kenname? Biyya lafaa kanarratti jireenya biyya lafaa kana mo'adhee akkan jiraadhuuf, namaafis hojjedhee, namaaf gaafan hojjedhu namni maasii isaarraa biyyoo fidatee gaafa dhufu hojjedhee fi lafa isaa midhaan akka biqilchu godhee, inni suuqii qabu suuqii isaatii suuqiin koo akka ollaa ka'u jedhee suuqii isaatii kudhaama hojjedhee ergee birrii namicha sanarraa galii immoo nan gashadha jechaadha. Namooti baay'een daarii irratti wal lolanii inni tokko gara keenya yeroo dhufu isa tokko naaffifnee manatti ol gashinee qarshii keenya argachuudha. Kaayyoo warra xonqaa'ii inni guddaan galii ishee irratti hundooftiin ala nama miidhaa oolte jechuudha. Amma isa bira hin ga'u jechuudha. Waa'ee kiristaanaa duwwaa irratti dubbadha. Waa'ee xonqaa'iin, kaayyoo xonqaa'ii, xonqaa'iin tokko maaliif xonqaa'ii ta'a kan jedhu inni barumsa bal'aa gaafata waan ta'eef mee isa bira darbeetanii isa waa'ee kiristaanaa irratti hojjetamuu tan sin gaafadha. Ani biyya Arabaattan guddadhe. Biyya isaa isinitti himuun barbaadu. Biyya Arabaa sana gara biyya gabaabsee waan xinnoo isinitti hima. Biyya Arabaa sana gara biyya kootti gaafan galu biyyi keenya amantaa kiristaanaa pheenxee jedhamtutu biyya keenyatti babal'ate. Yesuus kana waaqeffatti hin iyyiti. Yesuusin waaqeffatti turte. Haa ta'u malee akaakaan koo xonqaa'ii hamaa ture. Bara abbaan koo hin dhalatin dura inni biyya Suudi Arabiyaa keessa ture. Biyya Suudi Arabiyaa keessaati gara biyyaatti gaafa galu biyya keenya keessa amantaan pheenxees hin jiru, amantaan musliimaas hin jiru ture. Waaqeffataadha, amantaa Ortodoksiitu jira ture. Haa ta'u malee carraa kanaan akaakaan koos xonqaa'ii hamaa waan tureefi yeroo biyya Arabaa sanaa galu namoota baay'ee xonqaa'ummaa isaatiin ijoollee jalaa dhukkubsachiisee, nama naaffisee, mataa maraachisee, horii isaanii jalaa fixee, namoonni hundumtuu gara mana waa beekaa dhaqannaa jedhaniitu gara mana akaakaa kootii dhufaa turan jechuudha. Gara mana akaakaa kootii dhufaniitu waa hojjisiifatu. Ofuma isaatii hojjete waan ta'eef akaakaan koo isa mataa maraachise ofuma maraachise mitiire, maraattummaa isaanii irraa hiikee birrii galii sirraa gashatee isuma ofii hojjete sana irraa hiikee ittiin galii gashachaa ture. Waan baay'ee hojjetee jireenya isaa mijeeffatee biyya lafaa kanarratti jireenya michooti qabu tokko, jireenya baay'ee mijattuu jiraachaa ture jechuudha. Utuma inni kanaan jiru bara ani dhaladhee baradhee dhufe keessa immoo pheenxee kan jedhamtu dhufee biyya qabate. Pheenxeen kun gaafa biyya qabattu pheenxeetti Yesuusiin faarfatti, waaqeffatti turte. Akaakaan koo gaafan biyyaa galu, gabaabsee isinitti himuudhaaf, gaafan biyya Arabaa sanaa galu aabbee naan jedheennaan, duratti utuu isin hin dhalatin, abbaan kee utuu hin dhalatin duraa naan jedheennaan, biyya kana keessatti ani akka nugusaattan ilaalama. Waan hin barbaade hojjedheen ittiin jiraachaa ture. Maddi galii koos ol kaa'a ture. Seexana kooti wajjiniin sana naa godhi, kana naa godhi yoon jedhe naaf hojjetti turte. Akkan barbaadetti tarkaanfiin barbaade fudhadheen jiraachaa ture. Booddana garuu jedhe, haaleluyyaa. Amantaan tokko dhuftee biyya galtee jirti. Amantaan kun immoo pheenxee jedhamti. Pheenxeen kun garuu jedhe akka warra kanaan duraa naa qabamuu diddee jedhe. Ameen. Isin jechuun warri xonqaayin qabachuu dadhabe, warra jinniin qabachuu dadhabe, warra qaallichaan qabachuu dadhabe. Akka jedhe akaakaan koo. Qabachuun dadhabee jirattiin kun jedhe baay'ee na dadhabsiiftee, balleessuuf ergeera, dhabamsiisuuf ergeera, garuu isheen qabamtu akka warra kaaniin qabamtu. Pheenxee kan jedhamtu tokko biyya galee, pheenxeen kun rakkiftuu taate abbee naan jedhe. Kana duwwaa miti waan isinitti himuu barbaada. Pheenxettiin kun jedhe anaan mormuudhaaf jettee guyyaa ani waaqeffannaa qaburra immoo fiddee waaqeffannaa ishee kaawwattee jedhe. Akaakaan koo guyyaa kamisa galgala sa'aatii 1 jalqabee hamma alli bari'utti duffii qaba, gugum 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 ishee jettu sana ishee rukutaa bula, hojjechaa bula hojii xibaarummaa kana immoo. Itti fufaa naa dhaggeeffadhaa. Yoomirra banu isaan immoo waaqeffannaa isaanii? Guyyaama akaakaan koo sagantaa qabu sanarratti dhufanii waaqeffannaa isaanii banan guyyaa kamisaa. Eessatti banu? Fillafiitii mana akaakaa kooti sagantaa tokko kaan, duuba mana akaakaa kooti sagantaa kaan, karaa mirgaa sagantaa kaan, karaa bitaa sagantaa kaan. Sagantaan kallattii afuriin jiru kun akaakaa kootti marsee jira. Jirattiin kun in waaqeffatti, gaafa waaqeffattu immoo akaakaa kooti mormiti dhugumayyuu. Akaakaa kooti mormiti jechuudha. In waaqessu inni akkasinaan jedha akaakaan koo. Mee hojjecha gabaabduu kana naa dhaggeeffadha. Maa inni naan aabbee jedhe warrattiin pheenteen kun anaan mormuudhaaf jettee guyyaa sagantaa koorra fiddee sagantaa see kaawwatte jedhe. Laa xonqaayyaa maata akka jira. Sagantaa kaawwatte jedhe. Yeroo isheen achii sagantaa ishee sana jalqabdu, yeroo isheen kabaroo ishee sana achii fudhattee itti kaatu, ani asiin nagaa dhabaa jedhe. Ilaa akka jedhe akaakaan koo. Yeroo isheen achii kabaroo ishee fudhattee kallattii afuriin itti kaatu, mana kana keessaati bayi badi badi na godhaa jedhe. Haalleluuyaa. Bayi badi badi na godhaa jedhe. Yeroo isheen kabaroo ishee sana fudhattee itti iyya ishee sana jalqabdu, ani dafquun jalqabaa jedhe. Takka bishaan mataatti naqadhaa jedhe, takka gadan baa, takka olan galaa jedhe. Nyaachuu hin danda'u, dhuguu hin danda'u jedhe, du'aa koo gochuus hin danda'u jedhe. Jedhattiin kun jedhe baay'ee mana dadhabsiifte jedhe. Ani biyya kana keessaa buqqee baduudhaafan jedhaa jedhe. Baay'ee rakkachaa anaa jiru naa dhufte, baga naa dhufte yaa tamaamiinaan jedha kaakaan koo. Ati na caalaa baratte, mee na gargaarii, jedhattii warra boqonnaa na dhowwaa jirtu kan asii balleessuu qabnaati na gargaari jennaan, warri madda akaakaa koo dafqisiisaa jirtu kun, warri akaakaa koo mana keessaa bayi badi jechisiisaa jirtu kun booddeen see anatti sinatti deemti waan ta'eef, anatti dhufaa jirti waan ta'eef, dafee jedhattii kana balleessuun qabanis jedheen. Guyyaa kamisaa tokko ani immoo isa kan kootis jinnii ishee kootiitiin yaalii gochuun qaba jedheen. Jinnii 16 qaba kitaaba koo irratti kan naa mul'atte. Galgala kamisaa tokko akaakaa koos abbaa koos garee xonqaa'ota jedhaman waammadheen, jinnii koo ishee 16 sana waammadhe jechuudha. Sheexana 16 kana waammadheen, 16 isaaniitiin akkasiin jedheen. Afur afuritti addaan qooddadheen, jinnii afur warra fiillafiitii keenyaatti ergeen, jinnii afur warra duuba keenyaatti ergeen, jinnii afur karaa bitaa, jinnii afur karaa mirgaa ergeen. Kallattii afuriinuu jinniin kun naa deemanii jechuudha. Jinniin kun kallattii arfan sanaanii naa deemanii dhaqanii hojii isaanii hojjetan. Maalin jedheen jinnii kanaanii? Yeroo dhaxxanii jara kana gidduudhaan nagaa balleessaa. Jiratti dhuftee naannoo keenyatti marsitee Yesuus sana yeroo isheen waamtu, yeroo isheen iyyitu, akaakaan koo ittiin boqonnaa dhabu, ittiin nagaa dhabu kana, pheenxettii kana yeroo dhaxxani gidduu isaaniitti nagaa balleessa. Nagaa balleessuu miti. Jarri sun dullaadhaan akka isaan walitti ka'anii mataa wal babbaqasanii dhiigi akka gidduutti dhangala'u naa godhaa jedheen itti himee jechuudha. Achii booddee jinnoonni kun ergama isaanii fudhatanii gaafa dhaqan kallattii afuriin iyyuu hin deeman. Kallattii afur keessaa kallattii tokko duwweetu yaalii naa gootee dhufte. Isheen yaalii naa gootee dhufte attam gootee dhufte naan, nuunoo homaa gochuu hin dandeenye jette. Isheen tokko xinnooma tokko yaalii gooneerra garuu jette. Xinnooma tokko yaalii gooneerra. Maani yaalii isin goonan? Jedhattitti warri pheenxee suni jetteenaan, akkuma wallitteen jilbeenfattee sagada jalqabde, akkuma isheen sagada jalqabdeen olitti linnee hirribatti buufne, garuu dhiiga dhangalaasa wal mataa wal babbaqasiisaa isin jettan sana garuu isheenoo hin diddeenoo jette. Haleluuyaa. Warri sadii garuu hundi keenya iyyuu nuyi dadhabnee dhufne jette, sadan ishee dadhabdee dhufte. Warra sadii keessaa tokko duwween isinitti hima. Baay'ee yeroo hin qabu waan ta'eef. Warra sadii keessaa jinniin tokko dhuftee, jinniin afur dhuftee attam gootee dhuftee jennaan, nuunoo karaa ol dhinnuu dhabnee jette. Maaliif jennaan, jedhattiin hundisee ibidda ofirratti qabsiifattee mana keessaa wacaa jirtee. Ibidda attami jennaan, jaarsi ibidda qaba, jaartiin ibidda qabdi, dargaggeessi ibidda qaba, dargaggeettiin ibidda qabdi, ijoolleen daa'imni harka harkatti baatamtu hundumtisee ibidda ofirraa qabdi. Ibiddichi immoo mataa isaaniirraa jalqabee hanga miilla isaaniirra jira. Jedhattiin ibiddicha ofirratti baattee wal keessa achi fiiddee fiiddee iyyaa jirti. Ibiddi isaanirraa boba'u garuu akka nu mana sana ol hin linne alatti gadi nu dhorkee jira nuun jedhe. Haleluuyaa. Gaafa sana akkas jenne, dhaggeeffadhaa ijoollee Waaqayyoo. Jedhattii kana duukaa kan jiru jenne, amantoota kana duukaa kan jiru, pheenxee kana duukaa kan jiru, humni isaan duukaa jiru jinnii keenya injifateera yookaan jinnii keenya moo'eera jenne. Waa isinitti himuun barbaada. Isinirra ibidda jinnii gubutu jira. Isinirra ibidda jinnii alatti gadi dhobuutu jira. Egaa waan isinitti himuu barbaada. Xonqaa'onni addunyaa kanarra jiran hundumtuyyuu isinirratti hojii guddaa hojjechaa jiru. Maaliif hojii guddaa hojjetu ree? Isinirra humna jirutu kunoo jinnii mana namaa keessaa balleessa. Isinirra kan jirutu xonqaa'ii mana keessaa balleessa. Akaakaan koo yeruma sana du'e. Yeruma sana du'e dhugaama dubbachuudhaafi humni sun itti cimee jerattiin kadhaasee waan itti cimsitee fi biyya sana keessaa du'aan godaansiftu pheenxeen gaafa kadhannaa isheetiin achii kaaste jechuudha. Humni isinirra jiru jinnii mana namaa keessaa ari'a. Akaakaan koo jinnii baay'ee qaba ture. Jinnii isaa mana keessaa jalaa babarriftee jalaa babbaddee dhumte. Maaltu jalaa balleesse? Humna pheenxeen achii gaafa isheen waaqeffattu jinniin baddi. Jinniin hin duuti miti immoo, dhaggeeffadhaa. Xonqaa'iin ollaa keessa hin jira yoo ta'e, naannoo keessa hin jira yoo ta'e, hojiin kudhaamaa warra hojjisiifatan naannoo keessa hin jira yoo ta'e, kudhaamii hojjisiifatame ollaa keessa hin jira taanaan kudhaamichis faardii ta'a kadhaa keessaniin. Kana duwwaa miti. Xonqaa'iin naannoo keessa hin jira taanaan jinniin isaa jalaa bade, jawwee isaatu jalaa bade, iddoo gadhiisee jalaa sokkaa jechuudha. Egaa waa tokkon isinitti hima. Humna akkasiitu isinirra jira jechuudha. Kanaaf iyyuu madda galii warra xonqaawotaa kan gadi buuse, madda galii warra xonqaawotaa kan dadhabsiisaa jiru, xonqaa'iin kan dadhabde addunyaa kanarraa pheenxota kana duwwaadha jechuudha. Kanaafuu yaa pheenxe, humnatu sirra jira. Ulfina Waaqayyoo guddaatu sirra jira. Kanaaf ibidda isinirra jiru sana hin dhaamsinaa. Kana duwwaa immoo miti waan ani isinitti himuu barbaadu. Lola qabdu yeroo hundumaayyuu. Maaliif lola qabdu ree? Xonqaa'otatu humna dhabe. Waan hojjetanitti milkaa'uu dadhabani. Milkaa'ina kan warra xonqaa'ii dhowwe immoo isinidha. Kanaafiyyuu maal jedhan xonqaa'onni addunyaa kanarra jiran hundumtuu madda galii keenya kan rukutaa jiru, humna keenya kan laaffisaa jiru, jinnii keenya mana keessaa baqattee akka isheen baddu kan gochaa jiru, hojii nuyi namaaf hojjennee, suuqiidhaaf hojjennee, kaampaaniidhaan warshaa adda addaatiif hojjennee namaa kennine galii guddaadhaan kan inni hojjenne hojii sana dhaqee ispaardii kan gochaa jiru, jawwee mana namaa keessaa kan ajjeesaa jiru, hojiin keenya akka fiixaan hin baane kan nu kan nu jalaa gochaa jiru eenyudha? Pheenxeedha. Kanaafuu maal goona ree? Pheenxee kana dadhabsiisuu qabna jedhanii hojjechaa jiru. Attamitti hojjenna pheenxee irratti jedhaniitu mareen isin irratti taa'ame. Maal jedhan? Milkaa'ina pheenxee rukunnaa. Pheenxeen hin hojjeta malee akka inni hin milkoofne goona. Yeroo inni al tokko buufatu naggaadeen al tokko immoo akka inni kasaru goona. Naannoodhuma keessa akka inni miilla isaa achi hin fageeffanne goona. Kana duwwaa miti barattoota barattoota kiristaanaa irra hin nanna. Yeroo dannu immoo maal goona? Sammuu isaanii irratti hojjenna. Yoo qayyabates akka hin galle, yoo daree keessa taa'e barnoota akka hin galleef goona. Hojjetaa mootummaa dhaqnee kiisii keessaa saamna. Hojjetoota adda addaa yeroo isaan hojjetan wanti isaan hojjetan kallattii hin beekamneen akka inni harkaa dhangala'u goona. Ijoollee dhaggeeffadhaa. Haaleluyyaa. Akka inni harkaa dhangala'u goona. Kanaaf iyyuu karaa kanaatiin isinitti dhufanii jiru jechuudha. Wanti isin hojjettan akka wal isinii hin qaban. Yoo hojjettan baasiin akka isinitti isinitti baay'atu. Utuu hin beekin birrii akka of harkaa dhabdan, utuu hin beekin akkaawuntiin keessan akka gad hir'atu goona jedhaniitu hojjechaa jiru. Kana hundumaatiif maal goona ree yoo jettan, humni kana hundumaa isin moosisu isinirra jira jechuudha. Maal jedha sagaleen Waaqayyoo? Maal jedha sagaleen Waaqayyoo? Waaqayyotti dhiyaadhaa isinitti dhiyaata. Seexana diina keessaniin mormaa isin dhiisee baqata jedha. Kanaaf seexana diina keessaniin mormaa ittiin mormaa yeroo hundumaa gaafa kadhattan seexanaan mormuu hin dagatinaa. Yeroo isin mormitan isin dhiisee baqata waan ta'eef. Waan hojjettan irra harka keessan kaa'aa kadhadhaa. Madda galii keessanii irratti kadhadhaa. Fuutuun akka hin fuune, jinniin akka hin fuune irratti kadhadhaan dhaamsa kooti. Ibiddi isin irra jiru sun isa jinniin gad dhufu suni akka isin irraa hin dhaamne dhaamsa kooti. Gara faarfannaa keenyatti dabarraa. Waaqayyo isin haa eebbisu.